Halaal itti fiduu qabda halaal. Ee mucaan kun mucaa barakaa akka ta'u mucaa hin agarree hawaasa kana keessatti fulla'u akka ta'u halaal itti fidi. Ayyumaa jasadin nubita ala alharaami fannaaru awlaa bihi. Qaamnummaan fedhe kan hin agarree biqile yoo guddate haraamiin guddate ibiddaa itti aanaa jee. Tanaaf haraamii sirraa eeguu. Raabiyaan akki jette abbaadhaan yaa abbaa kiyya hogguu dalagaa deemtu hogguu bobbaatu haraam nurraa eegi jetteen amajjaa umriin siidha. فإننا نستطيع أن نصبر على جوع الدنيا نتي بيلا الدنيا تأوسني دنيا أبا ولكن لا نستطيع أن نصبر على عذاب الله يوم القيامة عذابك يا قيامة تأوسني دنيا رابعة أمجها إيه أبا وانيا في النخنة حلال نفديتين إيه جولتي كجلشو جولتي غاغورا قرآن أكتو قمت ساني إيمانك أمتي أكغلو فيتي إيه akkasitti haraam irraa eeguu qabdaa jechuudha. Ibnu Hajar al-Asqalaaniin darasaa qaariyaa nyaachuun turre dura hogguu ilmii qara'u. Ibnu Hajar qaariyaa taa'ee ganda qaariyaa irraa qonqoo hin nyaatu. Maaliif hin nyaanne jennaan gandi kun eessaa maallaqa fidaa hin beekaa yan. Gaara dhaqee qoraan guuree akkasitti yeroo boqonnaa qabu. Gaara dhaqee qoraan guuree qoraan san gurguratee qonqoo nyaachuu ture jechuudha. Maaliif jennaan afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islaam. Seyaa dhiiroo nama Rabbiin qomasaa islaamummaaf bane. Inni kunii fi namni sifaatan hin qabne tokko ni tahaayii jaa Rabbiin. Akkamitti qomatiyya ilmii irraa banaa jaa Rabbiin yoon haraam nyaadhe. Tanaafiin ani gandi qaariyaa kun maallaqa bakka irraa fidu hin beeku. Tanaafiin gaara dhaqadhaa jechuu ture jechuudha. Hangas takka ijoollee teessan eeguu qabdan. Akkanuma waa qidaa waa mallis ijoollee haraam nyaachisaa. Ifii galgala gizee mirqaantee bismillah irraanfachaa karaa adda addaatiin ijoollee tana tiisuu qaba. Ijoollee itti yaadda'u laala eenyu maqaan isaa? Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim Rabbiin ilma akkam kenneef? Reefu ilma akkam kenneef? Reefu Isaaq dubbanneemi? Ismaa'iil kenneef dura. Dura maal kenneef? Ismaa'iil kenneef Ismaa'iil. Ismaa'iil Haajaraat dhale. Ismaa'iil kenneef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma ajaa'ibaa kana kenneef. Akkam jiru? Yaa abati inni ra'aytu anni inni ra'aytu fil manaami anni yaa bunayya yaa ilma kiyya inni ra'aytu fil manaami anni azbahuka. Yaa ilma kiyya manaamaanin anaa si qalu arkee jennaan قال يا أبتي افعل ما تؤمر. لا منام سندلق جنين افعل ما تؤمر وان أجيم تدلقي نبيخا الأنبياء إذا ناموا لا تنام قلوبهم. أنبياء هو رفتك قلب إنساني رفتو إجار رفمالي منامني أنبياء دا وحي يكتي نبيخا مجانخل من أين يقود شجرة من أنبياء قد شجرة بر تنافي يا أبتي افعل منام سندلق جنين ما جين يا أبتي افعل ما تؤمر. هنگل تكبي خلال فتنما أبان خيني أججمي أبان خي سوكيتا حدودو باتجرا ربي إسا أججي شبي خايشو فتنما أسا يا أبتي أبان بر وانا كناتين دلقن جنيني بر أكي منامان أركي منامانين أنا سكالو جرا أركي جزيجو ديبسا مجا خنا مال توقبا منام سن هجتي خي يچون قبا وسرا منام جنة افعل ما تؤمر جين ني اججمتي يا ابا ابان علمو قالو نيادا نيو يادوها لكن ابان علمو دان سين قلجه علمو بافتشون خني دبي جبدو جرچو به اسا غلم هي ابان خيا واكن دفره قالين سواي قالين سا نتنمو غرو ابان خيا ندير قمي يچو اسا غلم لالمي هنگم تكلال هنگم تك malee abbaan ilmoo qaluu dhiisiiti ilmoo gufachuu qoreen jiruudhaan ni qudha abbaan mucaa kee irraa makiinaan takka duuba makiinaan takka maal kam gooti afaan kee qottoodhaa kadheetti haa godhu usurra mucaa kiyya makiinaa maal haasawaa ufitu sitti ni abbaan kee amma gurbaa tokko dhufanii Abbaa mucaan kee barra hii maal ta'e duba? Lakkii waa takka hin jenne abbaa balu. Dubareeyo bar baajaaj takka duba baajaaj takka kam afaan kee qottoo dhokaadha itti haa godhu. Dafee si dura ba'a. Akkasumi malee hanga ati waan akkanaa himtullee sitti hin dhiisu. Ifiif ni dubbataa abbaa waan akkanaa. Namattuu hin dhiisu ifiif ni dubbata. Moo isin hin galle afaan kiyya kun. Duuba abbaa waan akkanaa ilmoodharra fiduun maal jechuudha? Dubbuma jabaatte moo kam? Akkas ta'uudhaan akkas ta'uudhaan mucaa kanaa gale jechuudha. Cima moo cimaa mucaan kun? Sanuu ajajee abbaadhaan akkiyye yaa abbaa kiyya jeen. If'al maa tu'mar. Waan ajjamte dalagii. Maal jechuudha ta'a? In kaana hunaaka shay'un ashaddu min al-mawti faf'al jechuudha. Hiika afaan arbaate. Du'aa oliihu naqaluu oluu yoo si ajajan waan biroo ta dhoysite narraa yoo qabaattellee dalagii jechuu isaati bara. If'al maa tu'mar jechuun san wooma ajajamte cufa godhi jechuun garii na himee garii na dhoysee abbaa kiyyaa na jaalata. Tanaafuu ta ajajamte cufa dalagii jechuun maal jechuudha? Du'aa olillee waan biroo rabbii yoo si ajaje narra dalagii jechuudha. Gartee abbaa fi ilmoon akka muttafaqun alayhi jaan. Ilma akkanaa kanneef rabbiin. Mucaa tokko ka baatirii taphatu jechuudha miti. Ka qorqee taphatu jechuudha miti. Dila kana sanuu maal jee yaa abbaa kiyya hogguu na qaltu asiin na qaliya. Gaddana deebisii na qalii. Huccuu tiyyee qabadhu akka dhiini sirra hin buune. Huccuu ta'e dhiini akka sirra hin buune qabadhu. Ayyoon tiyya booda dhiiga kana agartee boochi. Huyu dhiini sin tuqin. Ayyoo tiyyarra salaamtaa narraa qare. Abli akka gaarii qare akka hogguta akka narraa buuftu. Nama waa qalu. Wanni qalamtu san gorsitu takkaa dhageessee ati. Hoolaa fi re'een qalleessin lukku osuma utaaltuu osuma dhidhiitattuu dirqiin qaltanii si gorsitii takkaa akkana qalisiin jettee akkana na godhi akkana na godhi takkaa sin jettee humnumaan laqaaqxee lafa qabdee dhukkee irraa kaafte malee. Laal gaala laal laal namticha qalamuu deemu ha qaluu deemu kana ha gorsu. Akkana na godhi akkana na gaddeebisi asiin na qali huccuu ofirraa qabi akkana na qalii ha je'uun ni jira addunyaarra. Ilaa hanga falammaa tallahu liljabiin hogguma mataan gaggaragalchi abbaa fi falammaa aslamaa hogguma abbaa fi ilmoodhaan ajaja kiyya jala butaman watallahu liljabiin mataadhaan gaggaragalche dhafooraan asiin akka gaggaragalche wanaadeynaahu itti lallabne jee yaa Ibraahim yaa Ibro qad saddaqta ru'yaa manaama san hujitti hiiktee ofirraa dhiisii an qalinsa mucaa keetiin feene ani ajaja kiyyaan guutamuu fadhe naa guuttee ajaja kiyyaa mucaa kee hin barbaanne ajaja kiyyaan fadhe naa guuttee ofirraa dhiisi jeen. Rabbiin duraanuu ajaja isaa guutamuu barbaade malee mucaaf deema. Mucaa kana sirraa qalee si boochisee maal godhaaf rabbi? Laakiin an ajaja kiyyaan fadhaa naa guuttee ajaja kiyya naa guuttee ofirraa dhiisi jeen. Akkasii fatanaa dabre. Fatanaa dabre silaa guyyaa san Ismaa'eel qalame huliigaa mana tokko keessaa guyyaa Arafaa nama qaluun akka daddarasaa koofiyaa kaayyate kun ni nafuu beeka. Eegaa nama gaggaarii ha xabiyaa qabu jedhanii bara. Akkasiimi ha xiqqoosho quraana beeku. Baga wafadeynaahu bizibhin aziim jee hoolaa tokko bakka bu'ee bara. Hoolaa amata 40 jannata keessa dheedee bakka bu'ee jee. Akkasi rabbiin hoolaa nurraa bakka buuse malee silaa namuu gizee Arafaa ni badaa beeka sila. Arafaan geenyaan namuu ana ta'uun oolu jee yoo gizee Arafaan geesse namuu ulii areeda haddata firraa an iyyaala jee masgiida eeqa gaafa Arafaa je'an gaaf tokko Arafaan gizee geesse je'an hoolaa fi re'een badan je'an badanii bar hoolaa fi re'een gaara dhaqanii bar badan je'an akkasitti barbaadaa oolan guyyaa hoolaa fi re'ee barbaadaa oolan hogguu ijibbaata godhanii dhaban firraa galan galgala. Ahaa illeen bineensi tusii kana keessa taa'amii leencaa fi qeerrensi warra hoolaa barbaadu dhagee bar. Ahaa illee hoolaa hoolaan hoolaan illeen riibaa seenee illeen hoolaan daggala jiraa warri hoolaa re'ee barbaadu sin arganne jechuu informeeshina odeeffannoo leenci faan quba qaban. Galgala gizee aduun baatee hoolaa fi re'een mukarra ba'an jaan. Akkasiin leencaa fi qeerrensi barbaadaa bulanii dhaban. Dhabanii wal mari'achuudhaaf muka san jala walitti qabaman. Sanii gaa isaan muka kana gubbaa jiran. Sanii hoolaa fincaantu na qabeeyyee jaan hoolaan. Laa hoolaan kun salma ajaa'ibaati. Mee bakka akkasii akkamii fincaan si qabaa'u? Fincaantu na qaban jenne haya ol garagalii duma keessa keessa fincaanii jeen je. Re'een re'een bar irraa ilii qaba. Inni agarree bar hoolaan re'ee jala deema hoo dhaabbatanii dhaabbata. Ol garagalii duma keessa keessa fincaanii jennaan akkasi gaa ol garagalee jaan hoolaan. Niin fincaana gidee jee achii gaa gad gad hololaatee jaan achii gad hololaatee ammoo. Qabdu gudduma qabi jetteen jaan re'een. Guddaan ana jee leencinis qeerrensinis guddaan ana jee. Akkasi ganama wal qabatanii galanii jaan guyyaan Arafaa dabre. Namni ni sila akkanuma godha akkasi akkasi baga rabbii hoolaan nurraatti fide obboleessoo xaaxaa sana waan dandeenyu. Laala wanni inni isinii himuu fadhe Ibraahim nabiyyi ulul azmiidha. Akkasuma akkamiti? Ulul azmii jedhanii nabiyyi shan warra murannoon jabduu warra balaan gurguddoon irra geesse warra hawaasa kana dura dhaabbatee hawaasaa wajjin cinqii guddaa arge da'awaa keessatti eenyu Nuuh Ibraahim Muusa Iisa nabii keenya ulul azmii jedhaniin. Ilma isaanii qajeelcheef qajeelcheef moo hin qajeelchineef? Nabiyyuma guddaa ulul azmii immoo ilma isaa tokko irraa jallise Nuuh. Nuuh Nuuh maal jeesete gizee hin agarree safiinaa ihmil fiihaa min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka illaa man sabaqa alayhi alqawl. Fi'iya dhiiraa hormaa fi dhaltuu dhiiraa dhalaa safiinarra fi'i ahlii keetis fi'e nam ahlii keetirraa hamurtiin irra dabre malee haqixaatiin irra dabre malee eenyu baana ilma isaatii fi jaartii isaa waa'ee laata jedhan takka san baana rabbiin. Ilmi isaa jaa wakaana fi ma'zilin moggaa safiinaa jira jaa ilmi isaa qaala yaa bunayya irkab ma'anaa walaa takun min alkaafiriin jee jaan. Yaa ilma kiyya koottu nu hojii yaabbadhu safiinaa tana warra kafreerraa hin ta'in jennaanu qaala sa'aawii ilaa jabalin ani kunoo gaara san irratti hin baaya xarafa gaaraa xarafa gaaraa irratti hin baha ya'simunii min almaa gaara sanittu bishaan irraa na tiisaa jennaan qaala laa asima alyawma arra namni tiisamu hin jiru yaa min amrillaahi qixaaxa rabbitirraa namni tiifamu hin jiru illaa man rahima nama rabbiin rahmata godheef malee akkasitti fahaala beynahum almawju fakaana min almughraqiin akkasitti dambaliin isaan gidduu girdoo taatee akkasi mucaan san halaakamee jee. Booda maal jee Nuuh? Yaa Rabbi inna ibnii min ahlii ilmi kiyya ahlii tiyya irraayi ahlii tiyya warra najaan siif hin baasanaan jette san sanirraayi miti ilmi kiyyaa jennaanu qaala innahu laysa min ahlika ahlii tee taniin najaa siin baasa jee baallama siin seene sanirraayi miti inni innahu amalun gayru saalih. Dalagaa jalloo khayriin ta'in dalagee mucaan kee mucaan kee dalagaa toltuun ta'in dalagee kun ilma siin tahuu falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun waan beekumsa keessatti hin qabne nan gaafatin inni acizuka an takuuna min aljaahiliin akka wallaalaan taaneen si gorsaa hin jenneeni mucaan isaa maal ta'e kana'aan kajaanii san ni jallate jechuudha. Hanga rabbiin loluuni loluuni laal ilmoon bakka malee nama dhaabdu laal hanga inni acizuka an takuuna min aljaahiliin falaa tas'alni eenyu eenyuun akkana jaabeetta man yukhaatabu man eenyu eenyu dubbisu jiran beekta waman yukallimu man eenyu eenyuun akkana jaani beekta almawlaa yukhaatibu sheekha alambiyaa'i nuuhan bar nuuxii bar jaarsa ambiyaa guddaa atwalul ambiyaa'i umran ka umriidhaan ambiyoota irra guddaadha amata 950 ka qabsaa qabsoo isaa tana wallaalee sitti hin fakkaatin rabbiin. Amata 950 hawaasa dura dhaabbatee sababaa ilmootti ilmoon bakka hin fakkaanne nama dhaabdi. Waan hin taane gaafate Rabbi. Inna ibnii min ahlii, mucaan kiyya ahlii tiyya tabaayilama naa seente san irraa himiti jennaan, innahu laysa min ahlika. Ahlii teetaniin najaasii baase san sanirraa himiti. Falaa tas'alni innahu amalun ghayru saalih. Mucaan kee dalagaa toltuun ta'in dalagee, dalagaa jalloo dalagee, falaa tas'alni nan gaafatin. Laal eenyu eenyuun akkana jedhani beektaa? Eenyu bar Rabbiitu Nabi Nuuhin akkana jedha malee eenyu jechuu danda'an namni biroo as baasne nama biroo. Waan akkanaa nan gaafatin jechuun kun sitti hin dhaga'amu ati. Beeki Rabbiin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi ilmun, waan beekumsatti hin qabne nan gaafatin. Inni a'izuka an siin gorsa Nuuh an takuuna min aljaahiliin. Akka wallaalaa ta'uudha si gorsaaya. Wallaalaan jaalaltii ijoollee jaamsitee, wallaalaan jaalaltii ijoollee ija beeksitee, aybii ijoollee irraa ija beeksitee, jaalaltii ijoollee aybii ijoollee irraa ija beeksitee, bakka hin fakkaannee fi bakka hin taane cufa manguddummaa seeta. Mucaa kiyya jee hin jenne? Haadha abbaan jaan ilmoo dhoysanii dhoysanii bolooqa dhoysuu dadhaban jaan. Bolooqa mucaan kiyya waa takka qabu, mucaan kiyya maarree jaan duuba. Akka wallaalaa san akka hin taaneen si gorsaaya. Akkasitti ilaal Rabbi ilmoo nama yaraan jallisiniiti. Ilmoo tana maal barbaaddi ilmoon? Laalaa ilmoo tana. Ilmoon dura guddisuudhaaf haadha filuu fi haadha. Haadha diimtuma takka yoo daalattuma takka yoo akka nama xarafaan intala takka harkisuudhaa miti. Intala diin intala amantii qabdu tana filuu fi maaliif jennaanu ta diin irra boruu si guddistu, jaalala Rabbii fi jaalala Rasuulaa si guddistu dura kana filtaaf. Maaliif kana filtaaf? Halammadaa mana manaan murteessaa, mana inni itti guddatu, manni jaan madarasaadha jaan, madarasaa ilmoodhaa, madarasaa ilmoodhaa achirraa oomishama jaan. Ijoolleen maal akkeessiti beektaa? Ijoolleen yeroo cufa haadha abbaa akkeessiti. Maal akkeessiti? Uffata haadha abbaa akkeessiti. Jecha haadha abbaa, sosoyinsa haadha abbaa, caleessaa fi dubbaa haasawa isaanii akkeessan. Waa cufa keessa si akkeessiti ijoolleen. Tanaaf ijoolleedhaaf qudwaa ta'u, ijoolleedhaaf bu'uura ta'u, hatta taayisumallee, dhaabbatallee, uffatallee, ka'insa. Hujii cufa keessa ijoolleen si akkeessiti ajaa'ibaati. Ati yoon salaanne ijoollee teetiin salaatii yoo jette si ajaa'ibdi ijoolleen. Ati yoo hin sattaranne qaama kee hijaaba hin uffanne ijoollee intala teetiin hijaaba fudhu jettee sirraan fudhattu. Abada sirraan fudhattu. Sijaaraa yoo dhuyde ijoolleedhaan sijaaraa hin dhuginaa jettee sirraan fudhatan. Mucaa tokko biyya tokko keessa wal beeyna. Eenyutu sijaaraa isin barsiisee hin jeen, isin ijoollee umrii isaanii xixiqqoodha. Haadha biddeenaa teenyaan nu barsiisee jaan, haadha biddeenaa ayyadaan nu barsiisee jaan. Akkam jennaan ayyadaan teenya tun abbaa keenya dhokottee dhuydii jaan, sijaaraa fi shiishaa dhuydii jaan. Biyya tanaa miti, biyya biroo jira gaafa san ijoollee sanii wajjin. Ayyadaan teenya tun sijaaraa fi shiishaa dhokottee abbaa keenya dhuydii. Duuba ayli qabdiimi akka nu gootee jaan nuti obboleeyyan jaha. Ka'isii 4 meeqa 10 kami? Ka'isii xixiqqoodha nuti jeen kan akka nu goote sijaara nu barsiiftee nuti jeenu sijaara nu. Maaliif akka himneef haa? Akka waan birootiif miti. Sharri itti yaaddee osoo hin taane akkuma nuti abbaa keenyatti hin himneef nu barsiiftee haa. Cufti isaanii gidee ol dhuge, cufti isaanii hin dho'isamu hin dho'isu. Nu yaaddee jee ijoollee tan akkamittiin ijoolleen sun abbaa isaanii na himuun oolanii gaafa abbaan dhageena ariyaa manarraa beeytee numa kana fuutee sijaaraa nu barsiifte jee. Gaw shiishaas gaw gootee nu barsiifte jee. Hogguu abbaan keenya hin jirre wajjuma lulluuqanna jee ayyadaa teenya san. Gartee? Akkas namni karaa adda addaatiin Balaan si tuqa, musiibaan karaa adda addaatiin si tuqxi jechuudha. Tanaaf ijoolleen keessaafuu yeroo ijoollee zamana jira, zamana ijoolleen waan ati qaraasiftuu miti kasirraa laalan, waan ati dalaydu kasirraa laalanii jira. Taayisuma kee, dhaabbata kee, uffata kee, jechoota lafzii ati haasoftu. Yoo haati ta afaan dheerattu taate, ta mudhii hidhattee ollaa arabsitu taate, ijoolleen tanuma haffazti. Akkasii bar haati quraanaa hojii yoo addan baanes kanuma haffazti. Ijoollee teessan saahiba filaaf, saahiba wa intala warra abaluu saahibi, ijoollee warra abaluu saahibi, deem ijoollee warra abaluu yaame asitti hojii taphadha. Ijoollee tee qeensa isaanii ilaali, rifeensa akkatti dhawatan laali, gurdii isaan bitatan gurdii Awurooppaati moo gurdii Islaamaa bitatanii ilaali, qeensa isaanii ilaaliif torbaanitti guyyaa tokko hojii taa'ii marii hojii godhi. Ijoollee tee masgiida fidi, walitti qabii masgiida fidi. Ka irra xiqqaatiin nu salaachisi jiin. Atis isa booda taa'i, ijoollee taanis ka xiqqaadhaas dura dhaabbatee isin haa salaachisu. Hay baaba, akkamitti nuti jiru xiqqaan kun nu salaachisa? Quraana isinirra beeka haa. Rabbiitu isa achi ol dabarse, anaa miti, quraana isaatu isa achi geessee. Haa haa. Illeen quraanni fuuldura nama dhiibayii. Hay baaba, quraanni mana kanatti mucaa kana if dura kuchise, alattis mucaa kana if dura kuchisa. Ganaadha aalamarra ceesisuu jiraata. Atumaa barsiisa. Keessummaan hogguu dhuftee ijoollee ta'e baaftee, keessummaa ijoollee ta'e baaftee keessummaa kana wajji simachuu qabda. Ijoolleen ta'e si wajji simachuu qabda. Nagaa fayyaa dhuftee, eessaa dhufte, maarree jettee ijoollee kabajaa naamusa barsiisu. Atumaa bar sii qaraa bar, ijoollee sii qaraa, oomisha keetii bar sii qaraa. Filaa handaaraa lama qaltus, firaa sadii qaltus, afuri qartus, sumaaf qaraman ijoolleen karuma ati qartu. Xayyaara goblaa lama gootee qartus, ka goblaa tokko ka batbat jedhu sanis qootus, goblaa afuritti gootus, sumaa ijoollee oomishaa beeka. Oomishni ijoollee atumaa beeka. Ijoolleen ta'e harka kee nyaatti, harka kee eeggatti, sii bitaaf, sii nyaachisaa, ajaja kee dafanii fuudhan. Kana malee saahiba akkeessiti ijoolleen. Saahiba filtaaf. Namni hiriyaa isaatirraa waa fudhataa beeka. Namni nama daaddaa isaatirraa waa fudhataa beeka. Nama daaddaa isaa akkaan waa irraa fudhata. Hiriyaa filuufi qabda. Hiriyaa arrajulu alaa diini khaliili. Gurbaan diin saahiba isaa irratti tahaaya. Falyanzur ahadukum man yukhaalil. Tokkoon keessa nama saahiba godhatu haa laallatu yaa. لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. نبينا كجي مؤمنا ملين صاحبنيا. نياتا خيتلي نما سو ربي سداتو ملين نياتنيا. نما نياتي إبادان اتجابات. سرا نياتي درسي دفه تنقرا. نياتا خي. نياتي نياتا خي تنجباتي دفه قرآن قرا. نياتا خي نياتي جباتي دفه صلاة. تقي مو تقي مت. نياني خي بكا كرده مغرب. Ijoollee akkana ta'uu qabdi. Ani yoo isin hin salaan, yoo isin ibaadaan goon, an nyaata isinitti hin kennu. Oduuni, oduuni. Mucaa kee ganama subii salaata subii fiddee masgida hojii salaatu. Xiqquma kana. Subii eega hojii salaatte. Yoo darsii jiraatte masgida keessa teessee hojii dhageeffachuu. Mucaa kee xiqqaa sanii hojii darsii dhageeffachuu. Yoo darsiin hin jiraanne qur'aana xiqqoo hanga aduun baatu hojii teessee qara'u. Ganama yeroodhaan fuutee kara madarasaa haa kutu. Za'aa jaha gizee inni gale dura wanni ati gaafattu zuurii salaattee. Gaafiin kee dura. Yoo kijiba irra dhageesse mucaa kee kijiba kana ibsuufi booddee warra kijibee, booddee warra kijibee saaxilbe, booddee warra kijibee rabbi akka miqqaanyeesse. Kijibni booddeen isaa akka hawaasa keessa nama xiqqeessu, addunyaa akhiraa nama sablisu. Mucaan kun yoo nama hamatu ta'e hamni haraamii yaa ilma kiyya, waa hamachuun haraamii. Maqaa namaan kayni. Gurjoollee madarsaa hojii qaraatu yoo hamate, saahibban isaa ka gandaa yoo hamate haraamii jettee itti himuu dandeessa. Akkanatti oomisha bareedaa, oomisha bareedaa madabaaf ta'u, madaba diiniif haa ta'u, Madaba diiniif haa ta'u ijoollee islaamarraa hulaa cuftu ijoollee islaamaaf dalaytu ijoollee addunyaa fi akhiratti islaamummaa daqa kana keessaa baaftu hallayyaa amma islaamummaan keessa jiru kan hallayyaa keessa jirraa bar bawwaa nama hallayyaa lallabu nuti kun amma tanaafuu nama nu feesise ijoollee oomisha bareedaadha nu feesisa oomisha bareedaa kana oomisha kana qaree tolchee as baasu eenyu sadarkaa duratti haadhaa fi abbaa al-ummu madrasa keessaafuu haati al-ummu madrasa in a'adattahaa Ibraahim akkana jee Ibraahim jedhaniin shaa'iree kije al-ummu madrasa haati ilm madrasaadha in a'adattahaa yoo haadha qopheessite a'adatta shi'iban xiibal araaqii hawaasa firii qabu qopheessite jaamaya namni dhalaa qopheesse diiniin dhalaa oomishe dhalaa oomishe hin jaamu maal oomishe jaamu hawaasa oomishe jaamu gurbaa tokko yoo oomishte amma gurbaa tokko diinirra yoo guddifte gurbuma tokkichaa san guddifte jaamu dhalaa diinirra yoo guddifte yoo dhalaa takka hawaasa kana guutuu diinirra guddifte jechuudha dhalaa takka walqixaa miti bar fitinaan bar ta dhalaan fidduu jabduudhaan beetani dhalaan takka yoo jallatte dhalaa ganda kanaa cufanii jallifti hin beektu ati dhalaan takka yoo jallatte dardara ganda kanaa cufanii macheessiti hin beektu ati borus habroo uffatte iftaan akka rifeensa dhawatte iftaan taan akka dhawatte aboo bakar ani irraa fixadhe ati irraa fixadhu waliin jaan kasii bar takkittiin ganda kana hin dandamachiiftuun sin jee dhalaa jechuun sabaa ta'e akkasuma dhalaan takkitti yoo qaceelte ilmaan 10 dhaltu san sigareetiira saahibban dhalaa dhaasisan gandasii afooshaa walii qabdu san cufa dandamachiisuu dandeesse jechuudha. Tanaaf dhalaa hadaraa hedduu gama dhalaa kanaan diinni qaawni nu seenaa jira gama dhalaa kanaan hulaan nu banamaa jira. Dhalaa sa'aa 3 booda galtu maa cal jettan irraa ni sodaattanii ilmootee sanii nyaachiftanii dhuydanii irraa sodaattanii. Namni garii ifa jeeftii jaa haa ifa jeeftu jiraattee maqaa si arrabsiisurra jiraachee hawaasa kanaa hin agarree balleessurra haa duutu maal abbaasiidha haa duutu maal abbaasiidha micayyoon tiyya asuma akka feetee na haa taatee na haa jiraattu isitti yoon dubbadhe haada fudhatanii haadha abbaa as bokka'an gaazanii irraa 4 bitanii haadha abbaa as bokka'an anniin bitaafuu sila maaliif akkanatti hanoo jaalala haadha abbaa kanarra dhaabbatanii maaliif akkana godhan miskinticha maaliif akkana godhan maali narraa deemtiya yoo namatti dubbadhe narraa deemtiya akkuma feete baddee sa'aa feete galtee hafeete asuma haasofsistee asuma na haa jiraattuya ijuma kiyya dura naa deemtuya badiis dalaydee haadha abbaan sadarkaa kana jiran sodaattee ijoollee sodaatanii abbaan dardara isaa sodaatee asumatti barcaa fidanii mana isaa kana alaa gaddil basar indaalaayyee himetu abbaan gizee wisaa fudhatee deema akka deema kunu alaa gaddil basar indaalaayyee mamaa jettanii afaan keenyatti afaan sanarraa hime kan beeku afaan magaalaa kana alaa gaddil basar jedhaniin akka naman arkini mee maama tokko dhufne har'a jaa ni beekaa bar ni sodaatee bar abbaan Maamad micayyoo jees keessa jira akka naman arkini kana godhata abbaan maaliif ni beektaa narraa iffannisa jeeti yoon amma dubbadhe summii narraa dhuga jeeti waan birootii miti ilaa sadarkaa kana aboo rabbi waa isin hin dhiisu yaa kiyyaa obboleessoo jaalala isaanii kanarra dhaabbattanii garaa isaanii agartanii akkana gootan mana isaattuu fayyadamuu hin qabdu sila ama 18 taate irraa deemuu qabdu sila ilaa hanga ama 18 si nyaachisuu qaba bar ama 18 shaanxaa kee fudhattee deemuu qabdu sila ama 18 fiitti dhuftee mas ba'aa irratti taata ama 18 ol baru dirqama isaatii miti bar dirqama isaatii miti ilaa dila kana guutuu wayaa obboleessoo mee akkam wal eessarra wal kasasna mee haadha abbaan kan naman kasasu haadha abbaan naman kasasu akka irra caffartee akka irra daleeydee hamtuun tokko yoo siite isaa isaas dura booya ammaas kamaallaqa kafaluu isa ammaas ijoollee rabbii sodaadhaa wallaahi ijoollee rabbii sodaadhaa Insha Allah khutbaa yeroon geessee jirti, dhiifama naa godha, yeroon dabarseesi asumatti hin dhaaba. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.